nagaa caalu nagaa waaqayyoo waaqa jiraata bakkaaf kallattii iddoo isin jirtan hunduma keessatti isiniidhaaf baay'atu hordoftoota qedduu yuutiib jedhu jalatti kan argamtan argamoo kan jirtan addunyaa mararra kan jirtan mana madaamee kan jirtan hunduma keessaniif isiniin jechuun jaalala oroom qani kan hin jedhu ani kan dubbachaa jiru oromiffa miti moo afaan biraan haasaadhee yeroo tokko kan shakkaayu sabskraabii laayikii sheerii maaliif naaf hin goone Lagi malim nafin goni me lagi na gochuu keessanii me addunyaa mararra naagaa na guddadhabe maal taatanii ittu isin abadan guddachuun hin oolu ani jalqaba gaafa yuutuubii kana jalqaba miliyoona galee keekii nan mura'eera waadaadha kun kana caala dubbadhusaa magartuu fi abdiini gara toora gara duraatti deebi'uuf jiru jechuudha na eegada dhufeetu balbala natti reebaa bulee qulfiinaa kennii jedhee manicha inni galuu manyitaa beetti sana keessa waan awwaalametu jira yoo qulfiitti kennee achi seeneera yoo ta'eera ta'e na jaalata jette magartuu yee akkam garam dubbiin garam jedhame na jaalata waan achitti jaartiin achi awwaaltetu jira jette jechuudha dubbiin garamii soobadha jechuudha amma tooftaadha gaarii fakkaattee nama waan hundumaa keessaa baate fakkaattee yeroo lammataadhaa fi abdii isaan tokkuma sila abdiidhaanii harka ishiitti galfachuudhaaf jirti jechuudha dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha walii galaniiti jechuudha hojii isaan hojjechaa jiranii haa ta'uyyuu malee guyyaa kaleessaa viidiyoo isaan hojjetanii hiriyaashii saadaa faanaa balbala natti reebaa ture akkasuma qulfiinatti kenni jedheeti yoon qulfiitti kennimu rakkisaadha mana sana keessatti waan awwaalametu jira qulfiitti kennuu hin barbaanne waan ta'e amma godhamutti jette jechuudha qulfii kennitee saaqamu malee maal wanta achi keessa jiru maal beekamu jalqaba ilaalamee to'atamee maaltu jira jedhameetu sheekallee itti fidanii illee achitti irratti kadhatamuu qaba malee irratti wanni jechuu qaba malee maa jechuudha magartuu garamati mucaa maal gochuu barbaaddeettati qoy achi booddee gaayii waan hin taane nurratti hin barreessinaadhaan waan hin taane miseejii hin taane hin sobdi hin kijibdi hin hatti sobdee abdiin harka keessa deebiftee galfachuuf jettanii akka jettanii waan tokko akka inaasofne man tanqaqantti kennite jechuudha hin barreessina ani kan hin jedhu nan barreessa mara chekki godheen barreessa yaada keessa koo jiru inde hin sobda een kalisa si barreessan inde hin sobda mucaa harka keessatti deeffattee galfachuu fi ata abdiirra gargar ba'uu hin barbaadu sobdee tamayyuu taanaan jechuudha hin sobdii achi booddee saadaan waamtee baqa ishiin saadaan jalaa saaxxee balbal maaliif saatiin jalaa saaxxaa ishiin na jalaan saaxxeedha abdii gaafa akkas jedhuuni taa'anii ixaana maal akka ishiin aarsitan hin beeku ixaana bakkuma inni taa'utti ixaanatti aarsiti ixaana gaafa taarsitu abdiin ixaana kana fuudhina jalaa hin barbaadu innaan xiqqoosisite kaasiseen jedhera kaasennaan jalaa kaaste jechuudha sanaa booddee manni urgaa'u jedheeni jette jechuudha indee urgaa jaalalaati yafiqar urgaa maal hojjechaa jirtu ani kan jedhu maal hojjechaa jirtu ijaabee gurra qabuun sun hojjechaa jirtan dhugaa dubbachuudhaaf taraa jechuudha innaa sana booddee qulfiinatti kenni jennaan natti kennuu diddee balbalatti reebaan ture jennaan waan ishiin naan jettee naa abaartu osoo argite osoo dhageesse jechaan taa'anii natti darbachaa turte maal siin jette ishiin jennaan maal jedhe taratee waan ta'e tarateetu yoo jecha sana jedheera ta'e deebisee of abaaruu jechuudha kanaafiyyuu qulfii koo maaliif natti hin kennine ani si'iif jedheen malee qulfii kee ji'a meeqa dhiiste qulfii kee ji'a meeqa na bira teessiste maalidha jettee osuma jechaa jirtu kunimee sangaadha kuni qamisii uffatti malee ija dubartummaa ofirraa hin qabdu yaada dubartummaa ofirraa hin qabdu seeraan teessee inaasoftu batachisuu beetti hin batachiftee abdii jedhe hin batachiftee kanaafiyyuu qulfii koo maaliif natti hin kennine jennaani ishiin si'iif jetteeti si'iif yaaddeeti si'iif karoorsiteeti jennaan lakkii maal anaaf yaaddii yoo anaaf yaaddeetta ta'e jaartiin achi yeroo ishiin balbala baatu kaameraa kaayiti meerruu waan ishiin jettu yoo gallakkisuullee baatte miidiyaa irratti waan ishiin jettu
natti himi kanaan ani dhugaa sii ba'uu danda'a kanaan ani si amanuu danda'a jennaan diddee jaartiin ajji yeroo balbala gadi baatus yeroo maal jettus akka du'aatti baqachaa jirti kuni hojii ishiidha gaafa jedhu walitti daddarbachuu jalqaban jechuudha gaafa wal qaqqabachuu barbaadan gadi taa'aa maalidhaan akkana maaliif wal loltu gaafa ishiin jettu hiriyaan ishii sunis abdii misiif jetteeti siif yaaddeeti hin miidhamtaa jetteetidha miidhama kee hin barbaannu ati miskiinadha kanaafiyyuu siif yaaddeeti jetteen kan hin jedhuan kaleessa maa yaadeen kaleessa gaafa xunuqqulanii gaafa muran gaafa sobanii nama kanaaf maa yaadeen maaf hin karoorsin har'a karoorsiti karaa ittiin argattu karaa ittiin of harka galchitu dhabnaan karaa kanadhaan dhufanii jechuudha shirri sin hojjettan xaxaan sin xaxxan siniif hin milkaa'u maqaa of hin barreessina boruu keessaniif of eeggannu maqaatu sinii ba'a osoo gaa'elan argatiin osoo jireenya mi'aan jiraatiin darbitu lafa kanarraa jechuudha maaliifi karaan bahee fi maqaan baheen deebi'uu jedhan kanaaf abbaan yoo of qoxxobe yoo of eege malee hin ta'u itti kenni qulfiisaa yoo dhuguma isaa yaadde kottu qulfi yeroo darbate qulfii baattee kottu fudheennaaniin akkasumas immoo mana waan ofimoo waan kootidha achi dhaxxee qulfiiyyuu itti kennuuf jennaan ishiin sarkaan fuudhusiin jettee fuutee deebitee galte osoo gaaf sanatti kennitee maal ta'a ture asitti qabadhaa kana qulfii fudhu jetteenii yeroo baay'ee dubbattee yeroo baay'ee wanneeti amma immoo qulfii natti kenni jennaaniin immoo qulfii sittiin kennamu waan awwaalame achi keessa jira jettee abdiin immoo qulfii kana fudhadhee simmeedhee miti kan ishiin as keessaa baatu paantii koo dirasii keessa barabbaree ilaalee waan jiru waan hin jirre eddan qindeeffadhe eddan dhubadhe booddeedha simmi jedhee miti kan harkaa fuudha kanaafiyyuu amma ati cal jedhee aniif ishiin galgala waliin haasofnaa mana kireeffadhe irraa ani ishii faanas hin bullee galgalaas bule kan jettu haa ta'uyyuu malee mana kireeffadhee fi manni kun walirraa baay'ee fagaataa walirraa fagaachuurraatiin kan ka'e annaannoon kana bira bulee galgala kanammoo walirraa galchinaaniif isheenii ati jidduu keenyaa bahe jedhee saadaa sanaan saadaan immoo ani sigatee eessayyuu hin naqu maaliyyuu hin naqu asuma si bira bulaa jettee jechuudha gaarii fakkaattanii amanamtoota fakkaattanii qajeeltota fakkaattanii namoota jechuudha atiyyuu maal hojii ishii bira bulta balbala sana yookiin immoo mana sana maaliif saaxeen ilaalle nama sodaachisatte ishiinis namoota waamtanii yoo dhugum qulqullummaa qabaattan yoo dhugum nama kana yaaddeetu ta'e namoota waamtanii ilmaan oromoo guutan achi ilmaan oromoo jiru saaxanii mana sana maaliif hin ilaalle poolisii fichisiiftanii maaliif hin ilaalle yoo dhuguma immoo dhugaa qajeelummaa barbaadaniitu ta'e ani osoon hin beekin waan akkanaa na dalasiifte waan akkanaa na raawwachiifte waan akkanaa ishii na raawwachiisu ishiitirraatiin kan ka'e har'a garuu tsatsateera har'a natti dhagahameera kanaafiyyuu waan akkanaa keessa ba'uun barbaada isa goote kana baasi isa goote kana ilma namaa irraa fuudhi jennaan diddee kanaafiyyuu ani waan akkanaa keessaa ba'uun barbaada of qulqulleessuun barbaada jireenya koo boruudhaaf jettee poolisii fiddee wanta jiru haala jiru hunduma mariisistee akkamittiin akka goota maal akka ta'e hunda isaa jechuudha jalqaba ishee see galchiise eeyyee beena viidiyoo hojjetaniitu waan ta'eef jalqaba irratti kanaafiyyuu yoo akkas ta'e qullooftu atammayyuu magartuun abdii dhiisuuf osoo hin taane karaa abdiin harka kee keessa galfattee hiriyaa kee yookiin immoo jaalallee kee godhattu garuu wanti akkana abada siniif hin ta'u mucaa kana rakkisaa jirtu eebbisaa jirtu dhiisaa gani dhiisaa jireenya haa jiraatu sin jechuun jaaladha mastafaa qariyyattanii kan hojjechiifattan okko yeroodhaafi malee gaa'elan ta'u simmiidha jechuudha simmiidha jaartii ajjiiyyeen kun bukeessee duman jalqabeette bu'aa jirtu malee achi keessa baay'ee rakkina irraan ga'aa jira jechuudha haxxee inaaressiti maal goote
garuu gaafa kufee jedhee deebi'eeyyuu xonqaayichiyyuu hojjedhuudha hin hojjedhuudhaan hin dhugaan siin jedhe hin lolamu qallaalee hin lolu gaafa waatti hir'ate inni akka rabbii miti hin lola hin bookkisa gaafa humnaa ol sinitti ta'e deebi'ee miidhina jireenya keessan dafaqa jechuudha isa kanarraa iddoo YouTube subscribe like share godha